Bilmunaasaba waa'ee hinaaffaa kaafnaani gaaf tokko hadiisa Bukhaariiti hadiifni kun Rasuulli Rabbi ol seenan jetti gaafa taraa tiyya Khadija Aishaan dhufanii mana ol seenanii ifaan dhaame irribaaf siree gubbaa baane jette Nabi Muhammadii wajji sallallahu alaihi wasallam. Rasuulli uffataa fi kophee isaaniillee miiljalee kophee miiljalee siree miiljalee siree irra kaa'anii jalaan ka'anii akka wayita bu'an yookiin ka'an barbaaduun isaan hin rakkifnetti bakka milikkeeffatanii siree duubarraan kaa'anii ol seenanii ciisan jette sireerra. Wayita ani rafee irriba keessa lixee kiyya hubatan suuta ka'anii uffata ofirraa mulqanii huccuu ofii uffatanii kophee godhatanii balbala suuta banan jette akka sagalee hin dhageenye. Balbalallee suuta bananii bahanii kutan. Wayituma kana ol ka'e jette. Hinaaffaan kaase kaa Aayishaa. Lixanii gara dubartii biroo lixan jettee ol ka'e jedhe. Huccuu kiyya uffadhee akkanatti maradhe jette gaafsan akkana maradheeti bifa kanaan maradhee uffata kiyya tana qabdu akka hijaabaatitti huccuu akkana maradheeti bahe jette Nabi Muhammadiin faana. Suuta deemaa Isaan akka nan dhageenye dukkana keessa deeman jette. Eessuma seenuu deemanii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Osumaa yaa'an osumaa an duubaan deemu isaan na dura deemanii sagalee kophee kiyyaa dhoksaa waa jala dhokadhaa osuma akkasitti deemu rasuulli rabbi madiinaa keessaa gabbayanii qabrii dhaqan qabrii sahaabota sallallahu alaihi wasallam. Achi dhaabatanii Allahumma ighfir li ahli al-baqii' Allahumma ighfir li ahli al-baqii' yaa Rabbi warra baqii araarami jedhanii assalaamu alaykum ahla diyaar yaa warra ganda kanaa wanni ganda kana jedhanii rasuulli Rabbi warra qabrii akkuma ilmi namaa manaan ollaa isaa ollaa walii galu namni qabriillee ollaa walii jira kanaaf ganda jedhee waame rasuulli Rabbi assalaamu alaykum yaa ahla diyaar من المؤمنين والمسلمين وإنا إن شاء الله بكم لاحقون غفر الله لنا ولكم jedhee du'aa'ii godhee fi rasuulli Rabbi warra Qabrii sahaabaa isaanii ka du'an sani wayta isaan as gara galan dafee isaan dura qajeele jette. Suut xiqqo fiffiiguu eegalan jette. Anillee hin fiige jette. Gad jedhanii fiigichuma itti fufan jette rasuulli. Anillee gad jedhee fiigicha keessa dukkana nan argan ani waan nan argan seene rasuulli rabbii fageenya irraa dukkana keessa nama fiigu argan. Maaltu fiiga jedhanii isaallee fiigan. Isiilleen akka asii fiidu dura balbala ol seente. Ol seentee siree irratti of darbitee uffata jala seentee akkuma nama rafuu ofii immoo fiigicha kanaa wajji ka haa jedha sagaleen isii kun harganaa jirti. Siree jala seentee hafuura achi jalaan darbiti. Wayi dhoksuu dandeessi. Ol seenee rasuulli balbala banee ahashiya raabiyaa Maali hargansuun ati hargantu kun yaa Aishaa dhe rasuulli rabbi. Qabani qabamte bar. Maali hargansuun kun akka nama yeroo dheeraa fiigee hafuura hafuura keessaa darbamu kun eessaa si dhufe jedhanii osoo sirriirra ciiftu. Jennaan homaayyuu mitettee dhoggite. Jennaan didde himuu didaa jirti isiin. Wallaahi la tukbiriini takkaa natti himta yookaa rabbiin natti hima jedhee rasuulli rabbii waan baateef yaa rasuulallah waan biraatiif hin baane ati suuta dhukattee bahuu saniin shakkeetiin bahee akka rabbii fi rasuulli rabbii mirga kee dhiiban sitti fakkaate moo jedhee rasuulli rabbii rabbii fi ergamaan rabbii mirga kee dhiibanii guyyaa kee Guyyaa kee silaa Rabbiin sii katabe guyyaa kee ani taraan si geette fuudhee dubartii birootii kenna sitti fakkaate ergamaa Rabbii toon akkanaa dalaga si fakkaate jedhee rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam harka kanaan garaa qoma kana keessa akkana dhiibanii lafaan dhahan kadi Aisha rahmatullahi achi ani wanni baheefi akkuma ani ol seeneen Jibriil erga ati huccuu baafatte ol seenuu qaanfatee mana duubarraan dhufedha rasuulli Rabbi Jibriil. Yaa Muhammad inna Allaha ya'muruka Rabbiin si ajaje bahiitiini sahaabaa tee ta qabrii keessa jirtu araarama kadhu jedhee Jibriil duubarraan Jibriil mana duubarraan dhufee sagalee akka ati hin dhageenyetti natti himnaan anillee akka ati hin dhageenyetti hayyee hin dhufa jedheen jedha rasuulli rabbi sallallahu alaihi wasallam. Ani sanitti bahe waan biraa sitti hin fakkaatee rawaahul bukaarii bukaarii odeessa hadiifni sanaduhu kashams hadiisa adu sanan isaa akka aduuti hinaaffaan dubartii hadiisa imaamul albaaniin hasan jedheen tokko keessatti dubartiin hinaaffa irratti obsite Mindaa nama jihaada keessa du'ee argatti jedhe ajriin isii ajrii shahiideeti jedhe Aisha odeessa hadiisa san hadiisa san ulamaa'ni hasan jedhaniini hadiisa hasani hadiifni sun wa in kaana fi inda ba'di ulamaa'i fi sanadihi du'fu wa gubaar Walaakin ajrii itti argatti dubartiin yoo hinaaffaa san irratti obsite ibidda keessaa bobahu san jechuu. Kanaaf waa'ee hinaaffaatiin kaafne har'aa fi asumatti haa ga'u gaa. Inshaa Allah bal'ina irratti Rabbi walitti nu haa deebisu sagantaa birootiin hanga walitti Laa laa deebinutti. laa. Itti fufaa sheeka maal taate jarri ciqilfate. Walaakin wal dhabdi akkaataan bowwoo dhaloota dhaloota irraa namatti dhuftu jira bowwoo hanqina hirriba irraa dhuftu jira bowwoo beela irraa dhuftu jira ammas bowwoo namni yoo baay'isee nyaatee quufellee bu'aafatadha mataan namaa ammoo bowwoon warra mataan bu'aafatuuf asiin dhaama warra mataan amma amma bu'aafatu bushraa lakum oduu sabbar zeenaa isin harkaa qaba rasuula rabbiitu alayhi salaatu wassalaam Hadiisa sahiha keessatti namtichi tokko A'raabiidha tiisee baadiyaati Nabi Muhammadi dhufe sallallahu alaihi wasallam. Hal asaabatka ummu mildam jedhee gaafate rasuulli ummu mildam si tuyxee beeytii jedheen ummu mildam maal inni jedhee rasuula rabbiitiin oowwa jismii keessaa nama bahu laydaa jechuudha rasuulli rabbii laydaa jechuudha jedhaniin takkaan garree jedhe. Wahal asaabaka sudaac dhibeen bowwoo si qabee beekaa jedhaniin maa huwa sudaacu maali bowwoon jedhee rasuula rabbii gaafannaan faqaala curuuqun tadribu alaa ra'si linsaan jedhe hidda mataa namaa keessa jiru ka mataa namaa kana tumu jedhe rasuulli rabbii hidda dhikkisu jechuun mataa namaa kana keessa dhikkisu dhiini keessa fiigu jechuun nama tumu mataa namaa tumu takkaan agarre jedhee rasuula rabbiiti. Falammaa walla rajul Namtichi ak deebii tana deebiseefii dabre Nabi Muhammadiin bira. Yoo inni achi gara gale Rasuulli Rabbii achi ilaalanii man araada an yanzura ilaa rajulin min ahli naari falyanzur ilaa haadha. Namni nama ibiddaa lafarra deemu arguu barbaadda namticha kana laalaa jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Namni dhibee takka hin qabne jechuun asitti ulama'ni Ibnu Rajab al-Hanbaliin rahmatullahi alayhi kathratu sudaa'i min alaamaati ahli aljannati wal iimaani jedha. Mataan hedduu nama bowaafatuun mataan hedduu nama bowaafattuun mallattoo iimaanaatii fi mallattoo warra jannataati jedhee dubbate. Sababni isaa namni mu'minaa duniyaa tana gubbatti dhibee fi rakkoo fi waan adda addaa itti baay'ata. Isatu akkuma adaabni ummata kiyyaa aakiratti hin jiru duniyama gubbatti irraa fixa rasuuli rabbi jedhan. Ummata nabi Muhammad ta'uu dursa garuu sharxiin ulaagaan duraa ummata nabi Muhammad ta'uuf Rabbitti amantee nabi Muhammadiin jala deemuudha. Achi keessa ummata Muhammad keessa lakkaa'amta. Gaafa ummata Muhammad keessa lakkaa'amte Adaabni ummata kiyyaa aakiraa hin jiru duniyatti maleedha rasuuli rabbi asitti rabbiin bizzalaazili wal fitanii wal balaaya kanaan rabbi irraa fixa jedhe rasuuli rabbi alayhi salaatu wassalaam kanaaf warri mataan buwaafatu warri mataan hedduu isin buwaafatu rabbi irratti herreeggadha mallattoo warra jannataati akkuma nabi muhammadiin mataan hedduu buwaafata waa ra'asaahu jedha rasuuli rabbi gaafa dhibeen itti kaatu jalqaba bogoodhaan itti kaate gaafa kaan baqiiciin nama awwaalanii galanii nabi muhammad bakka qabrii irraa mana Aishaa wayta dhufan amaamaa mataa qabatanii waa ra'saahu jedhan rasuula rabbii waa yaa mataa kiyya yaa mataa koo jedhan way mataa koo jedhan mataan dhukkubee rasuul achii ka Aishaalleen waa bal waa ra'saahu anallee na dhukkuba jetteen achirraa yaa Aishaa osoo na ka duutu taate silaa si dhiqee si dhiqee si kaffanee sirra salaatee si awwaalaa jedhanii rasuula rabbii hadiisa gaaf saniiti hadiifni sun sababa bowwoo irratti akkas jedhaniin ati gaafa san inumaa na dhiixee Wayta na awwaaltu ati waan biraatiifi miti wanti du'a kiyya hawwituuf galgala san mushurraa biroo galfachuufi mi jetteen rasuula rabbiitiin sallallahu alaihi wasallam hinaaffaan dubartii gaa achi hin siqu bilmunaasaba waa'ee hinaaffaa kaafnaani gaaf tokko hadiisa bukaariiti hadiisa Ijoollee natti fakkaate. Silaan mucammaa kun aboo ijoollee tan afoo kana jiraatu dhabe mee kana farda maal nyaachisanii mee nu banaa dhishee deema. Ijoolleen abbaa barattee ittiin galma qabutti jirti. Asumaa karaa bara dhaabatti siin wanta kan dalaytu gorsan hin dhageettu. Farda waa kennitee ijoolleen sun ganama. Mucaan bara sangoolee asii deeme ganama. Sangoolee asii deeme sangoolee ni beeka dalagaa isaa beeka. Sangoolee asii itti deemee kowaasi mataa akka bira dhaabata achumaa dhiisa. Taphatee namni addunyaaf ammootu bu'aa buusaa inni gandumaafillee kan taphachuu hin dandeenye afuma san dhaabata rabbiin naan qabate rabbitu namoon kore namoon kore rabbi isa haa qajeelchu ijoollee nama ambaa deemtee deemtee baasaniinuu bara qarqaarti. Laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah. Yaa Rabbi kiyya hoo gafuuru rahiim. Ila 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 rabbileen ila yaa. Yaa Rabbi. Eessa tattee mucattiin tun? Tibirtii deemtee? Tibirti jamii ramu. Ee. Gabbilee kana osoo yaasiin kana tibirti deemti. Maaluma borusu maal isii kuni maal beekaa barana. Akka nama barattee galma geettu. Baratti kufti baratti kufti. Waggaa tanallee baranallee gurma tokko barattisi. Hambaa biyya alaatu deemtee tini namootu galma geetti. Mee maal rabbi ilaalma jabbileen tuttumatti ilaal. Maal gattiin akkana. Maal gattiin akkana rabbi. Laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah. Mee rabbi ilaal. Hey. Hey. Ijoolleen sila ijoolleen fayyama qabdi jedhaa. Abiyyi sana akkatti ilaalaa maal akkatti haatan? Haatee hoo maal? Maal akkatti haatan? Lafaa kana koboota hin Hin guurre hima haatee kana lafaa ganama amma. Sila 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 jiru akkam jira fedha. Sila jiru akkam jira. Wallaahi haatee haatee irratti fuudha haatee irratti. Hin agartan. Akkam dhahamu. Jabbileen tun ganama irraa akkanatti ta'e. Maal ta'e? Ijoolleen maal fayyaa qabdi jedha. Bakka isaa biyya biyyaa deemtu bakka deemte dhiisa. Jara tokko namni ala bahee amma mucaan kun abbaa kamaan sun dheengadda deemee amma Yamanii jira. Yamanii ce'ee moo? Karaa baharaatiin deemee biyya alaa ce'ee kun amma Yamanii ce'ee. Inni illee bakka adeemu kana. Gudii agarsiisa. Ilmee boqqolloo kana dheengadda ol kan deemu nagaa qaba. Sila laalmi horii akkanaa ta'e. Sila rabbi jedhi ilaalmi abbaa mamma laalmi. Sila mee akkamii jira naa qaba nama akkamii jira ta'e akkam haa ta'u akkam haa ta'u. Warri abbaa kamaal lafti sun ta'e Hoolota achiin daangaa gadhiisanii daangaa tiyya keessa dheechifataa jiran. Hoolotii kanneen. Hoolotii isaan agartaa miti. Tole. Oo namni waa dubbate ammoo utuu badaana godhan. Anuma badaan yoo waa dubbate badaan anuma. Seerri yoo jiraate seeraan gahadha. Hin dhageettanii? Seerri yoo jiraate seeraan gahadha. Amma qabalee keessaa fuudhaati. Hin geessu qabalee illee. Qabalee asumatti itti bita. Asumatti itti bita ija ofiitiin haa argani. Afaan qabaa arraba qabaa achi yoo dhaqe akka fedhetti dubbata. Qabeenya qabaa wayita mara kun amma ija keessanii ilaala. Ija keessanii agartanii miti. Baga agartan. Baga agartan. Qabalee deemaa.